وافتكره ان الرام فتوه ما بيقى بسيط عالكم قدري نفسه متنال جرانا بان جدي جرى جرتو باقى جرات تاني ومتك اشتي قابسون نين قد ايقى لي اكو متفو فت جرى وانن ويا سدن كان بدي فيمو اكامي صداتي بدي نانن جرينا اتنين نوفي ايقى جارتي منصوري كان هرامي تسيفي منصور اكو ما بيكمو نا عرب ساجرو ميساجي لانكارا كيساتيني انيسي ديبي سافين جرا ديبي غاغا جرا لماني فوچو دا ديبي سانجرا ايغان وانا اشين برسيتو هاتي مانان ساشين هرامي وان برسيتو ولو ما قلتي كونو ميسيجين جرا الالا كسجتي كان اسا مو بورو اسينيك متنسا اچو دا كان اسا اما في غاياو تاري يون كان متنسي مجا يون سن جرامي تيري كان افو كان اسا بورو سينيف متنسا كان اشي ميسيجي شي وان سين جتو الالا kanafu warri soba inya damana dukan brain qabu jettan lejirtu soba taw dugata usammo kuno argartu sentiti mulata edu mayada media rajiru video njira kanafu wanti single shunjiru maletu single she warretan wan hunduma dibdani warri ganduma tigesitanummo anin talaganda miti naregge fadda warri karake sana barresitanus ani najati deggaruf najati af dubbachun af jechuda dirqama jimmatti dalachun qabwan malif shinin tala oromo tokko anillen tala oromo tokko kanafu zanay deni irra dubbadda nagalsha shinis in tala oromo ti anis in tala oromo ti borwanti kun anarraga udanda wanjedu think goda warizim jettani asoftan jechuda warreni moji wallu majimata tani hasjala dem tani afan bantanus dabadda isinin jeda ani gandumman beku nuti jolleni lo akuma beitanu gandumman beknu gandanna marrabsine beknu gandanna manqonu media kanarratti bane lehi waccinu nu beftu ile umayada kanafu animo wain dimmina jati nalalata nagal shawan jedef wain of ityaman engodan nammi godina jedef miti okay ani sewe gwadenya shi ta emiti shi be kembe kuyan talo walimbe sinigale kanafu debin kan kesani message kanalala tokufata kesat marate tokufata faraba se marate gozoni maratu makenya gara gara male sati atis maratu atis maratu waanu fadoo badeedeen deeman bayyaa dhan jedhini kafanni kun waan bayyaa gugee jira waan bayyee dhosee jira atis anis anuma maraatu miti kara deemaa dha waleessa maraatu na fakkaata wala ani kanan jedhu namni toofiisaa wajjin waliin gali natta miti namaa wajjin walii galuu dhamaa jalqabuu fiidiyoo wajjin walii galii ti namaa wajjin walii galuu dhaati yaadi maraatu ette naan maqaan an balleessin siinu maraatu siin hin jenne an ani birbootee dhufuunis kara deemaa dha titiisa gowwaa kobalchiisanii ilkaan lakkaa wadani utuu waamamino waattee utuun barbaadamin hin dhufin dhageesse Dhiirri Saudi Arabiyaa re'ee jala oolaa dhiirri Saudi Arabiyaa gaala jala oolaa warreen nuun jettan jechuudha. Wanti nuti gaala jala oolluuf, wanti nuti re'ee jala oolluuf, wanti nuti mataa keenya gadi qabnee hojjennuuf jechuudha. Maal keessa akka dabarree as keenya beekna waan ta'eef. Namoonni karaa Saudi Arabiyaa dhuftanii baraan kun karaa Affaarii fi Somaaleedha. Itoophiyaa fi baara gidduudha jechuudha. Namni yaadatu namni karaa Saudi Arabiyaa kamillee ni beeka jechuudha. Kana keessa dabarfannee beelas dheebuus dhakaarra ciisaa guyyaa lama osoo nyaatiin oollee. Guyyaa sadii osoo nyaatiin oollee as keenya jechuudha. Kan hundumaa dabarsine as geenye wanti nuti hojii tuffannuuf wanti nuti baadiyyaaf magaalaa filannuuf hin jiru jechuudha. Kaayyoon keenya guddaa maallaqa waan ta'eef. Isinii galee namni tokko ka'umsa isaa yoo beeke ga'umsa isaa beekaa jechuudha. Namoonni karaa kanatti jechuudha beelaafis dheebuufis daraaraan adda addaa nurra geeti kan nuti as keenye. Ijoolleen baay'een bakka kana karaa Affaariif Somaaleen ni beektu waan ta'eef.
kanaafuu warri ijoolleen Saudi Arabiyaa faaraadha, ijoolleen Saudi Arabiyaa kaayyoon qabdu, ijoolleen Saudi Arabiyaa baariyaara jala oolte ta'e nama arrasudan bakka ka'ame fi bakka ga'ame waan beeknuuf jechuudha. Akka qoosaatti miti kan as geenye yookiin sa'aatii lama yookiin sa'aatii sadii xiyyaaraan imallee miti kan as geenye. Baatiiwwanii fi namoonni yoo xiqqaate karaa kana baatii sadii, baatii afur haala kanaan gubaa kana keessa deemnee as geenye. Kanaafuu waan hunda oofsinee jiraanna jechuudha. Namni naannoo kee jiru hundumtuu fira keessatti fakkaatanii laggi ollaankee hundu fira sitti fakkaatan. Namasi yaadurra namasi nyaatu baay'ee dhagaafan jedhu na namantu sila maraataara naan jette waan ta'eef na namantu. Ala! Namni hin dhalataa namni cina sadii qabaa jedhamu takka gaafa dhalatu takka gaafa fuudhu takka gaafa du'u. Ala! Cidhi kun sadanu cidha. Cidha isa tokko gaafa dhalatte akkuma dhalatte boossa. Gaafuma dachee kanatti dhufu ilmi namaan bo'u. Cidha isa tokko immoo namatu wal ga'ee firoomee cidhoomsa. Cidhi inni tokko yookaan hallaattii si nyaata. Yookaan ni awwaalama. Ta'us garuu sadanuu cidha. Ammuma dhiyeemmootu laphee isaatu dhaabbate. Kan isaaniiti mooraan kun guutummaan kan isaaniiti qabu qabeenyas. Dhugaa. Ammi kun kan keessani? Waan qaban egaa animatani malee. Mooraan kan biraan ni jira. Naannoo biraatis mana guddaatu jira. Namuma dhaalchisan dhabanii rakkatu yeroo hundaa. Namuma qabeenya kana hundaa. Nama dhaalchisani? Mucaan durbaan qaba. Mucaan durbii immoo kan hormaatee dhabamtiire. Gaagaa bareedduu akka keetii tokkootu kan immoo namatti sitte nama weessitu mootu argatan. Sinii ba'u laata naasuftula. Maa saayinsaayinsaayin nuna dhukkuba. Nuna dhukkuba isatti baatate immoo. Ciisiga dhukkuba aramnisi. Asaama isin naasofnu. Namo dhaabitu dhibe. Namo dhaabitu amni kan akka keetii kana gaa. Waliigalleerra mitiire. Nama jaalladhurraa addaan ba'ee dhuguma jireenya biyya lafaa kanarraa qobaa koo jiraachuu nan danda'aayee jettanii warri gaaffii na gaafatan jechuudha. Dubartiin gadameessa isheetti daa'ima ji'a 9 baattee dhiira bor dhiiraan qayyartuuf hin danda'u jireenya biyya lafaarraa ittiin yeroo isheen siqsiqqattee boostu isatti deebi'uu malee jettee kadhattu yeroo isheen akkas taatan akkan itti na aarsu. Tokkoffaa inni ati boossee ofitti deebistee maal si fayyada? Namni siin kabajne, namni siin jaalalle siif maal si fayyada? Yoo jaalalli maal akka ta'e adda baafachuu barbaadde miidhamtee keessa darbuun kee dirqamadha. Maaliif bor nama siif ta'u filattee keessa galtachuudha. Akka kana argitee nama argitee waliin jaalalan jammadu. Ani yeroo jaalalli kiyyarraa adda ba'e dhugaa rabbi waanuma du'uuratti fakkaate jireenyi biyya lafaa kanarraa baqqaa dhumatee jira kan koo yeroon itti jedhee qaba. Sikki jedhee halkanii guyyaa yeroon itti bo'ee qaba garuu. Har'anaaf jabina naa ta'e isinii galee dhiira filachuuttan ka'e dhiira argee waliin isin jaalladhan jedhu. Yeroo sanatti ofitti amanamummaa dhabbeen ture, gadi bu'een ture, bakka dhiirri tokko nan barbaadu jedhee ture. Garuu har'anaan dhiira kumaataman na barbaada anaawwii barbaadamtuudhaan isatu nan barbaanne malee dhiironni biyya lafaa kanarra jiran anaan akkasaan na barbaadan na galee jira. Yeroodhaaf garuu isin ittiin fakkaatu. Dhukkuba kana maal gootanii boossanii siqsiqqettanii gara rabbii keessatti deebitanii uumaa kadhattanii halkaniif guyyaa sirbarraa fagaadha. Waa'ee amantaa bichaa ilaala. Dubartii hamattu oduu faayidaa hin qabne waa'ee isaas todeessuurraa fagaadha. Qobaa kee an maalan fayyadama ture. Namatti yaada koo himachuurra daftarii kanatti himachuu naa wayya. Tokko fixee jira mana jiranni kun isa lammataati. Daftarii kanarratti kan barreessa wanta natti dhagahame guutuun barreessa baqqa. Har'a akkas ta'een ture, har'a bo'een ture, har'a madaamee jiwoo lolee ture, har'a waan akkana natti dhagahame ture. Nan beeka baay'ee nama dhukkuba nama jaallatan dhabuun. Sirriitti nama dhukkuba. Garuu immoo dhukkuba sana keessa yoo dabartan cimina godhattani, ofitti amanamummaa godhattani. Namni kamii isin ittiin kolfu isiniin jaalladhe jedhee sobaan jechuudha. Lapheen namaa kan miidhamu tokko jaalala dhugaa kan waan qabuuf tokko immoo sobaan waan isin jaallateefidha. Garuu immoo dubartii waan hundaa dandeessi. Dandeessuudha dubartiin kan kana caalu yubaan baay'ee keessa darbitanii jirtanii bar. Kana dhiira borii dhiirri tokko deeme kumaatama dhufa. Akkuma isaan dubartiin deemnan dubartiin kumaatamni dhufa isiniin jedhan. Gara uumaa keessatti deebi'aa dhiifama akka hin gaafan deemtanii akka silkiitti dawwaltee maaliif na dhiiste deemte maaliif akkas taate jettanii akka hin kadhanne silkii keessanirra nama sana cufaati bilookii godhaati taa'aa uumaa keessan seeraan kadhadhaa. Uumaan furmaata isiniif laata dhugaa rabbi gizeedhaaf isin dhukkuba malee yeroo keessa hafatanitti dhugaa waan gaarii ittan ba'e jettu.
لما تاتني جراچو رسينجلين قبا جراچو كيسوي ارغل فتني جرمتي بقوايا دنگوتو فيت امبا فتني سنتم بايسدي فما